jetteere hin shakkinaaf shiraati. Isin namni kun Injira kun amma dhufee injira. Ati maal eegdasii ammaati shaadaan qabanne isa? maaliin na jettanii ustaasa maatiin qeenxee gogeettiidha waan namni jedhe kana hinfamaniif kanaaf rakkanne. Maatirraa maal goota re'aati atu maatiidha kophaa keettu? Laanis kophaa kiyyatti baay'ee uumamaa gochuu hin danda'u garuu Maatii warra sillaasee taate moo? sillaasee kananu sadi jennee amannaa sillaaseen kun afaan amaaraati waay. Ishi warra sadii taate moo hin jedhe kophaasaa kan waa gochuu hin dandeenye. Yesuus kophaa waa gochuu hin danda'u ati isa taate moo jechuu gooti. Kophaa gochuu waan hin dandeenye silamaatii wajjin hin barbaade. Maatii rabbiin gaafa baaleef dhufaati keessaa bahi malee yoo si galeera ta'e keessaa mali. Du'aayi godhaame. Rabbiin siyaasa jechuudha. Maaliif akka jira? Maal jettanii? Garuu dhugaan si galee jira maatii dhuma dhabde malee. Sagalee keessan mukkee. Akkan jedhe dhugaan si galee jira maatii dhuma dadhabde malee siin jedhe. Dhugaan tun erga naa galtee waramma amata tokko fixuuf deemaara. Subhanallah rabbiin lubbuu keessa yaa baraaru maal jenna ree. Rabbi si yaa baraaru yoo ta'u akkasii si galtee jirtu addunyaa kanarraa deemte gaabbii nuti taate rabbiin nuti siif haa maluuga. Inshaallah. Karaa kan manna yaaddeessaa waan shaadaa qabadhu namoota yeroo hin tuni giddii waan uumate. Dhugaa rabbi shaadaa kee qabattee kan maatii kee booddeetutti yaadde wayya maaliif jennaani rabbiin quraana keessattuu yaa ayyuhal ladhiina amanuu quu anfusakum jedha jalqaba lubbuu keessan baraaraa jedha jalqaba san booddeedha maatii koo wa ahliikum naaraa ka jedhasi maatii keessan immoo abiddarraa baraaraa jedhe lubbuu kee dura baraartee kaatee maatii keetiif boossa malee kan kee otoo qaafatiin maatiidhaaf miti. Utuu abiddi sitti irra bu'eeti dura abidda ofirraa buustee kan maatii fuuta. Utuu balaan tokko kee balaa sana jalaa baatee kaatee maatii kee ofirra garagaltee ilaalta malee dura maatiin kan baasatte saniifuu taatiin rabbii immoo abidda taala waan taateef ofii keetii dura jalaa miliqeetii maatii keetii immoo du'aa godha akka rabbiin keellee sirraa qeebalu jechuudha ofii ijaa keessaa baatee yaa rabbi kiyya maatii kiyya illee naaf fidi jetta waaqayyo kadhattu beekta waan taateef saniifuu inshaallah rabbiin si haa qajeelchu si haa tolchu siin jedha. Maal qajeelan jettanii isaanii bulchaa waldaa fa'aadha kan kuwaarii kana. Bakka ati Taphaan mallaqaa naamni kenniini isaan immoo amantiin tun dhugaadha jedhaniitti amananii halaqaadha kanaaf immoo waa'een amantii tanaa hin jalaa fi jedhee yaadu. Ayyi erga yaadneef ati inni sii gale jalaan baatu ture. Ati sii gallaanni si gaa jara moo rabbiin haa galchuufi booddee si gaafatu jaruu gaafaati amantii kana dhuftee yaada gaarii dubbii gaarii kabajaa maatii keeti gaafa qabaatte intala kana maaltu ishee jijjiire dura akkasiin turre akka nama guddaa maaltu ishee godha akkamitti akkatti yaadde gaafa jedhan qorachuu jalqabani. Si galee? Aduu tajaajilchuudha amma bu'aadha gurgurattee kaaddee naan jedhanii maal na dhageeffatan jettanii. Ati tajaajiltuu taate maarreenumaayyuu silaan talichi tajaajiltuu cimtuu kun akkamittiin amantaa kana dhiistee deemte maaluma argitee dadhanii qorachuu jalqabaniin. Saniifuu dhiisii achas bahi malee keessaa bahite siyaa qoratanii maaliif baate maal argitee jedhanii yoos qoratu beekte amantii kana akkasitti shiree irraa fudhatan. Rabbiin ofaa laaffisu kan maal jennaare caaltuun tarabbiiti. Rabbi siif haa laaffisu hayya. Hayya nama biraatti darbata ammasitti sitti hin deebi'a. Ammasitti taa'ee du'aayii godhe. Maatii. Maatii. Wayye. Akkam nagaa keedha? Nagaa waaqa isiniif haa ta'u. Alhamdulillah fayyuma waaqayyo isa kam Allah moo? Waaqayyo tokkuma lamatu jira. Inni tokkichi sun eenyu? Uumaa waaqaaf lafaa ta'e. Eenyu inni? Yesuusi. Yesuus lafaaf waaqayyo uumee beekare? Uumee beekatu dhumni akkamitti hafuura baafachuu dandeenya jetteetu. Inni ofii hafuura baafata waan hafuura isa baasisatutu jira barra akkamitti Yesuus Kiristoos lafaaf dachii uumeera jettaati. Cubbuu miti kun.
Inni mataa isaa uumaa waaqaaf lafaati. Mee iddoo kamitti waaqaaf lafa irra Qubaatii lafaaf waaqaati irra jiraattu Muxabaa isuma nuti irra jiraataa jiru kan. beeka. Tokkumadha amantii jechuun waaqa abbaanis ilmis isaanii tokkumadha. Walii ta'ee fi Waa'ee tokkummaa durumaa durayyuu jira. Waa'ee tokkummaa osoo hin taane Yesuus Kiristoos lafaaf dachii uume kana jette isuma nuti irra jiraataa jirru moo qubaatti kan biraa uume isin jedhe. Isuma kana hundumaa kanatti irra jiraattu kanatti akka hafuura baafattu kan nu kenne koo isumadha. Iddoo kamitti laata? Ishii takka dhibama deebina fiittan deebi'a arsi nagaan siif haa ta'ume. Qoy arsii dhiisa arsii Maayikii bana dhiisin arsii na waliin rakkoon qabu jechuu Amiin si. waa gaafachuu barbaadu. Nagaan siif haa ta'u jetti. Amiin si laatan jedhee bari. Yaadatti dhiyeessaa turte yaada gaariidha garuu ifa keessaa baatee gara dukkanatti deebi'achaa jirta moo isa kamiin maatii ababbaluuf yaalaa jirtati? Ifni kamii dukkanni kami? Dukkanni biyya lafa warra gooftaa Yesuus Kiristoos hin beeknedha kan dukkanni keessa warri jiraatan. Gooftaa Yesuus kun kam inni waliin? Waaqaaf lafa isa uume jiraata isa ta'e nuuf jedhe gara biyya lafaa kana dhufe Yesuus Kiristoos. Utuu abbaan kee fi kee gooftaa Yesuus amananii jiraniitti immoo gara dukkanaatti gaafa deemtu xiqqoo mallee guyyaa sitti nagaamu. Garuu sirra baatee. Maali Yesuus ardiif samii uume? Eeka kan isa uume uumamaatiin. Eessatti gooftaa Yesuus ardiif samii uume jedha macaafa keenya keessa jira? Isa barachuu barbaade taanaan uumama boqonnaa tokko kaasee dubbifadhuun argachuu dandeessa. Akkamitti akka uume? Hai, uumama boqonnaa tokko keessatti gooftaa Yesuus ardiif samii uume jedha. Dubbaa dhaqi dubbisiin argatta. Macaafarra jira. Wanni miti afaanis dubbachaa jira toon taane macaafarra sirrii waaqee dubbisi ishii. Dubbisee dhabee mariisa keessaati gara uumama keessa dhattee gooftaa Yesuus ardiif akka kitaabaatti dubbisi. Jetta ganaa inni uumamaadha akkamitti ardiif samii uume jetta. Dhaggeeffadhu. Fooniin dubbiste malee hafuuraan hin dubbisneeti. Akka kitaaba macaafni qulqulluu macaafa sana namni dubbisu miti obboleettii koo siif agalu. Asirra baatee abbaan koo haati koo taa'eltoodha maam jettee hin qabeexxarin ishee qoosaa taate. Mucaan ana qoy arsi al tokko zim jedhame. Mee ati macaafa kan jettu suni macaafni garuu dhufuunuma dhufa. Bakka inni Yesuus Kiristoos jedhu sana agarsiisitu sin jedhan boolla littu dhabda bar. Rakkoo maali qaata dubbisnee jirra barundi keenya namni hin dubbisin hin jiru. Situ hin dubbifne malee ati toofii keetti dubbiste akkasitti hin dubbattu barte. Akka keemistirii akka fiiziksitti dubbatte malee wanni itti dubbisne miti keessa galti. Laa ofii keetti dura dubbisi. Wangeela amma sirraa si isattamanii jirurraa warra musliimaa warra amantii sana hin qabnetu wangeela caala dubbisee beeka. Kanatti beekuu qabdu kana. Akka warra musliimaatti dura dhaqiti wangeela sana dubbisi tokko kaasii hanga dhumaatti muluusa bitu tokko irra darbii boqonnaa akkasii irra darbii hafuura qabaa boqonnaa akka kanaarraa hafuura qabaa irra darbaa wanta akkasii isa keessa miira sana keessaa bahiiti wangeela tokko kaasii hanga dhumaa dubbisi dura sana booda ragaa dheeffattee. Yoon dubbisuudhaa baadhee jechuudha akkatti naa gale waanummaan Kiristoos akkatti naa galeera naaf. Hafuuricha sii galche gaa itoon dubbisin hafuuricha sii galche gooshi dubbadhaa bakkaa jiran. Isin warra dukkana keessa jirtan malee. Maati dhiifama maati miira keessaa bahee xiqqoo ishee ragaa. Yaada gaarii qabattee jirta malee xiqqoo yaada gaarii qabattee jirta. Maati dhiifama ragaa jedhee dhumaase mee obsitii mee akkan jedhu nuti amma Yesuus Kiristoosiin waanuma macaafarra jiru ergamaadhaa namadhaa waan meeqa nuun jennaani ishi jennee jala deemne ati waan macaafa keessa jiru fudhattu Yesuus Kiristoos namadhaa ergamaa Israa'eliitii ka jedhu. Ergamaa Israa'el kan ta'e obboleessoo inni koo anaaf si miti beektamanii rabbii ergi jettee ergaman ta'e Yesuus qaba kun jechuudha saba Israa'eliif ergame osoo hin taane eessaa dhufe rabbiitti ergeettu inni ergamaa rabbiitti sun maaliif dhufe? Garuu akka Israa'el qofaaf ergame hin beektamne. Jalqaba ishee kan duwwaan itti maaluma akka dhufe? Yesuus Kiristoos kan inni dhufe warra Israa'elii badan karaatti isaan deebisuu dhufe hoolota achi keessaa badan. Ati yeroo sana dhalatteetta? Inni dhalanne nan laallatu kanaaf asitti maa jiraman? Si jammaa utuu yeroo sana dhalatte. Waan nun laallanetti maa rakkattaa siin jedhe jaara baraanoo Israa'eliin miti atis Israa'eliin miti maa rakkattaa siin jedhe.
Israa'el yeroo sanaan akka yeroo isaan sila hin jirreef amma bakka Yerusaalem sana kan bu'anidha. Israa'el sana kan bu'anidha. Yesuus Kiristoos immoo Israa'el arras jiru Israa'eloonni warra achitti amanuu deeman addatti dhufe hunduma keenya dhufe. Ifa ta'e gara biyya lafaa kan hin dhufe. Israa'el duwwaadhaaf jedhama caafni fudhatta. Israa'el duwwaadhaaf hin jedhu hunduma keenya uuma hundumaaf jedhan. Israa'el duwwaadhaa kan jedhu si garsiisame yoo fudhatte dingata na waliin ta'e. Selektoota fudhatan sana barbaadan guutummaa guutuutti jaman. Caaba tokko beekuudhaaf waa'ee Kiristoos kana beekuudhaaf. Iddoo barbaade dubbisinaan jedhe ati iddoo barbaade dubbisinaan jedhe sii dubbisa garuu akka inni Israa'el duwwaadhaaf dhufe kan jedhu macaafarra jiru fudhatamoo fudhattu qofa natti himta tole. Israa'el duwwaadha waan dhufe jedhu tokko hin jiru hundumaaf ifa biyya lafaa ta'e Yesuus Kiristoos dhufe malee. Ishi bakka akkasaan namni macaafa bakka kana fudhatamoo fudhattu mee natti himta dhiifama waliin yoon si rakkisuu baadheef. Ammaar wanti adda ta'e Israa'el ta'e wanti adda ta'e godhu isaan tokko hunduma keenya ifa biyya lafaa ta'e kan dhufe Yesuus Kiristoos. Yoon si rakkisuu baadhe ishee kana fudhataadhaaf warra akka karaa badan karaatti deebisu. Dhiifama maatii kiyya maatii dhiifama guddaa naa godhi suutuma dubbanna rakkoon hin jiru mee bakka kana fudhatamoo keessaa baasta bakka kana natti himi. Inni immoo deebisee ani warra akka hoolota karaa irraa goranii mana Israa'elii badan duwwaadhaaf agarta duwwaaf malee hin ergamne jedheen. Bakka kana keessaa gannu moo hin fudhanna? Maati kana fudhannu moo gannu? Inni immoo deebisee ani warra akka warra hoolotaatti irra goranii karaarraa goranii ni harka keerraa kaasime. Mana Israa'elii badan duwwaaf malee hin ergamne. Kanaaf bakka kana keessaa gannamu hin fudhanna. Inni immoo deebisee ani warra akka hoolota karaa irraa warri kaan kokkona jechuun hiikkaa isaanii hiikimee kana jechuun maal jechuudha sijjammaa hiikkaa kun macaafa qulqulluu fakkeenyaa fi akkanatti dubbistee dhiistaa miti baasuuwwi. Yeroo isaan eenyudha karaa gaariirra kan jiru eenyudha karaa gaariirra kan hin jirre kan jechuu barbaadedha. Garuu yeroo sana sabni Israa'el karaa jallinarra jiru jechuudha. Garuu saba kana maal gochuun barbaade karaa qajeelatti deebisuudhaaf hin dhufe jechuusaa malee akkanatti dubbistee dhiistaa miti. Ani sirriidha maarree duwwaadhaaf kan jedhu kana qofa naa hiikime. Israa'elii badan duwwaaf malee hin ergamne. Qabaa jira maaliin keeyyuu. Ammoo na qabaa jira si biraa akka hin taane. Mana Israa'elii badan duwwaaf malee hin ergamne jedhe Israa'elumaaf waa ta'u rakkoo hin qabu. Warri Israa'el karaarra hin turre yeroo sana naan jettee dhugaadha ishinaan fudhadha. Jara duwwaaf malee hin ergamne jedhe maal jechuudha? Maati? Kana jechuun biyya yeroo sanatti obboleessoon dhageessitanii maa? Yeroo sana Israa'el malee kan biraan jiru. Sabni sun biyya amma fakkeenyaaf biyyi tokko biyyoota qaqqabna aanota yookiin immoo biyyoota jijjiiran ardii torban keessaa Afrikoota jira. Isaan keessaa garuu ardiin torba jira ture bara Yesuus. Maati? Maati? Dubbiste mini? Dubbistee tamini? Jechuun ardiiwwan torban jedhamu bara Yesuusitti hin jira ture jechuun barbaadeeni itti fufayye. Ardii torban jechuun amma kana nuti biyyoota sila bal'ina biyyarraa kan ka'e ardii uummanni namatu uummate kan uummata mootummaa gamtoomatu biyyoota kana ardii kan ciitu qaba ardii kan ciitu ardii torbatti ciite. Kun immoo kan ta'uu danda'u. Amma iddoo jirtu kana keessa jechuudha biyya keessa jirtu safaratti keessa jirtu nama gaariin jiraachuu danda'a jiraachuu danda'a. Kanaaf warroota karaa badisaarra jiran kana warra karaa Kiristoos hin beekne Waaqayyo warra lafa uumaa isin kan waaqeffatan Waaqayyo uumaadhaatti tusin uumaa waaqa lafaatee Waaqayyo uumaa waaqa lafaatee malee hojii inni abbaan hojjete namni tokko hojjetee hin jiru. Kan si gaafadhu warra karaa badisaarra jiran kana warra eenyummaa waaqummaa kana jiraanne kana jechuusaadha malee koo isaanii duwwaa dhufe jechuusaa miti kaasirratti. Hiikadhu isiifaa gadi obboleessu malee iddoo tokko dubbistee akkas jedhe jechuun sirra hin jiraatu. Kanan ganna Israa'el badani duwwaaf malee ka jedhu kanan ganna. Dhiifnuun fudhannu keessa. Daandii isaa eeganii jiru ka. Daandii Yesuus kan daandii gooftaa sana eeganii jiru ka yeroo sana. Eenyu fakkeenyaaf kan eegee jiru yeroo sanatti mi tokko natti jara kee. Tigalee? Eenyu eegemee jara keessaa tokko natti. Eenyu fa'aa eegee yeroo sana. Amma fakkeenya biyyoota jiran keessa biyyoonni warri kaan yaada gaarii jiraatan. Biyyoota warri kaan biyyoota inni maqaan oofneera kanaaf yaada gaariidha Waaqayyo wajjin jiru jechuudha yeroo sana.
Jara biyyoonni duwwaa maqaan malee dhufne jechuudha. Yeroo sana jedha Israa'el maqaan miti kun akka biyyoonni Israa'el jedhu alatti jiran yeroo sana yaada waaqayyoo beeku abbaaf hin ajajamu. Maati jara duwwaa malee Warri kun warra karaa naragaa bolesso naagaleera na hubachiisuuf yaadiin dursee naa hubatamee jira. isa si hubatame sana Warra akka karaa gooftaarra hin jiraannedha kaa. Israa'el duwwaadhaaf jedha barru. Israa'el Akka Allaan jedhetti akka Rabbiin keessan jedhetti warra hin jiraanne fedhadha. Warri kaan garuu yaada qajeelarra isa kennaatti ufta akkan siin jedhe mana Israa'elii badan duwwaaf malee hin ergamne malee hin ergamne siin jedhe. Warri kun warra isaan kun warra karaa badiisaa irra jiran Yesuus deebisee buddee ijoollee. Isuma tokko rabbuma isuma tokkuma beekna. Isa kam ilaatan isin beektan isa nuun beeknu sana moo kabiraadha? Rabbi tokkodha kaa. Hoo. Gatamenne isa Yesuusin uume sana. Amma ustaas jechuudha ani himataa kan dhufe waa'ee waaqa sadii fi waaqa tokko wanti nagashu hin jiru. Namni ol ba'ee deebi'ee dhufee waa'ee waaqa sadiif tokko nutti hime hin jiru wanna ta'eef. Sin gashu suna iyyee galatoomi. Kanaafuu. Hin gashu inni kun himataa otooni gara seeraatti hin siqiini asirratti ani isin himachuu dhufeen jira jechuudha. Abbaa manaa koo naaf deebisa amma dafaati. Ani abbaa manaa koo malee jiraachuu hin danda'u waan ta'eef abbaa manaa koo akkana jalaa fudhatanitti akkasin naa deebistan nan barbaada. Waddoo ayi suqum jette maar. Yaa Oromoo sagalee naa ta'an. Kottu fudhu kaa maal gootare yaa obboleetti teenya. Mootii akaafatu kakkuno kan kaleessa shaadaa qabate sun abbaa manaa kiyyadha jechuudha. Amma mootii kaafatee sila nagashaa jiran nagashuu diddanii. Dhageeffadhu naafe. Ani waggaa shan guutuu imoo fi misinjira keessa wajjin bulee har'a kuno ba'ee xirri qannaa iddoo hin jiruyyuu wallaalee jechuudha. Amma qabanaa deebisa. Maqaa namaan kan yeeshiin balleessiin la'a. Balleessi immoo misenjara keessa wajjin bulette maqaa namaan balleessine gaaffiinsi gaafadhu namni islaamummaadhaaf dhufe haadhaaf abbaa ofiyyuu dhiisee dhufa yookaan dubartii mititi haadhaaf abbaa ofiyyuu dhiiseedhaa dhufa saniif watamma dhugaan islaamummaa keessa jirtu sana Yesuus Kiristoosiin sana nutti mimee san dhiisi waa'ee immoo wanti keessa buluu booddee haasofna mee gaaffiinsi gaafadhu Yesuus Kiristoos maali jettee amantaati? Yesus Kristos waaqa jedhanii nutti himu ani gana hammanatti gadi fageessee waa'ee macaafa qulqulluullee hin beeku haa ta'uyyuu malee waaqa ta'uu isaa amanee tan jira jechuudha. Gara fuulduraatti immoo yoo waaqa mitii jedhamee jala muramee kanan argu ta'e waaqa isa dhugu jedhan sana dhaquudhaafi hanga har'aatti garuu waaqa jedhee kanan waaqessaa jiru. Dhagaaf muka osoo hin taane namallee haa ta'u waan barbaadillee haa ta'u iyyuu malee Yesuus Kiristoosidha jechuudha. Garuu ani asitti isa Sillaaseedha jedhan sana Sillaaseen Ortodoksii keessatti malee Pirotestaantii keessatti waa'een Sillaaseen jiru jechuudha. Haa ta'u sanallee waa'een sadanii numa jira maqaa yoo ati dingaa ta'uu ni ijessa sii taateen beeku malee warra ni ijessastuu waan kana fudhatu malee. Warri Protestaantii fi warri Protestaantii matee warri maqaan Yesuusii fi minaamin ta'een korporeeshinii telekominikeeshinii fudhatu meeshii Yesuus Kiristoos waaqadha jedhanii nu barsiisanii jette ani immoo yoo dingata waaqummaa isaarraa wanti kaasu jiraate gara fuulduraatti amanuun kun oolu jettee mee Yesuus Kiristoos nama akka ta'ee fi nama akka inni barsiise Yesuus ofii isaati si garsiisu. Mee nu barsiisame maal rakkoo qaba barachuun gaariidha waan ta'eef. Macaafuma achi gargashee sitti agarsiisa akkuma ija keetiin amantuu fi si babbaasaa jechuudha. Yesuus Kiristoos ofii isaati maqaa isaa afaan isaati wanni barsiisaadhaa ture nama ilma namaatii jedheeti kan barsiisaa ture malee Yesuus Kiristoos waaqa jedhee barsiisaadhaa hin turre jechuudha. Sana keessaati bakka tokko lama sadii si garsiisee wannaa jedha. Yohaannis Wangeelaa boqonnaa 8 lakkoofsa 40 jalqaba kan si garsiisu. Maal jedhaa Yesuus Kiristoos tokkorraa asirraa kaasee akka si galutti Yahudoonni immoo abbaan keenya Abrahaam jedhanii deebisaniif Yesuus garuu deebisee ijoollee Abrahaamotoo taatanii hojii Abrahaam hojjettee
hojjete hin hojjettu turtanii jedheen. Tole. Itti deebisee maal jedha qosa hortamarratti ani dhugicha isa waaqayyo irraa dhaga'ee isinitti himeeraa jedhe. Dhugicha eenyurraa dhaga'e Yesuus waaqayyo irraa dhaga'ee jechuudha. Tole Yesuus waaqayyo taanaa waaqayyo isa kamirraa dhugaa dhaga'e. Ani dhugicha isan waaqayyo irraa dhaga'ee jedhe Yesuus Kiristoos. Waaqayyo inni Yesuus jechaa jiru eenyuuni? Ofiisaa waaqayyoodhaan eegasi barsiisaniiti. Waaqayyo irraan dhaga'e kan jedhu waaqayyo kamirraa dhaga'ee dhufe inni? Gaaffiidha kun. Waaqayyo irraa dhaga'ee isinitti himeeraa jedhe. Isin garuu ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddu jedhe. Ana nama akkamii ajjeesuu barbaaddu jedhe. Ana jedhe ilaal. Ana nama akkasii waaqa akkasiin sun nama akkasii ajjeesuu barbaaddu jedhe. Tole. Kanaaf Yesuus Kiristoos ani nama jedhee waaqayyo irraa immoo dubbii dhugaa dhaga'ee dhufee jedhe. Waaqni inni irraa dhaga'e eenyume? Naaf hin beektaa waaqayyo inni irraa dubbii dhaga'ee dhufe? Ati Yesuus waaqayyo jechaa iddoon jiru yoo haati qofa abbaan koyyuu hin jiran eessattan beeka waaqa isatti mee maalittan beekan gaaffii akkamiin gaafattu sun ani hin dhalanne waan hin beekan qabu eenyurraa akka dhaga'e eenyu isatti akka hime eenyu akka ta'e hin beeku. Tole kanaafuu warra Yesuus Kiristoos waaqayyoodhaan si barsiisani inni kun waaqayyo irraa dhaga'ee dhufe jedhe yoo waaqayyo ta'e waaqayyo kamirraa dhaga'e inni gaaffii tokko qabadhu deebiin sammuu keetti. Lammaffaa warri Yesuus Kiristoos asirratti ustaas qo'aga ani immoo jechuudha. Isin immoo eenyurraa dhaga'e jettaniitu amma yeroo yaaddan yookiin akkamitti akka hubattan asumaan na barsiisaa egaa barsiisuu dhuftan waan ta'eef eenyurraa Ayyee nuti kan inni irraa dhaga'e waaqayyo irraa dhaga'ee dhufe kan inni jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Allah irraa dhaga'ee ergaa inni itti kenne fudhatee dhufe. Waaqayyo irraa dhaga'ee isaanitti hime. Waaqayyo irraa dhaga'ee ergaa isaanitti waaqayyo inni irraa dhaga'e sun Allah irraati. Kana jelee jira deef kan jedhan tokko jelee kana jira mee ol naagashaa tokkicha. Ayyee abbaa caalii jirtu argee ture nama maaneejii godhu bara wallaaleetiin waan ta'edha mee abbaa tokko nu buusaati nama hin beektu. Qo'ee jalaa sen jalaa buna. No nama buusiti jechuun jara galchisa galchi. Naaf islaamaa ragaafi qabda itti ufidafe. Guyyaa tokko otoon isinii wajjin haasa'uu jechuudha. Konneekshiniin kiyya na baase. Waa'ee jalqaba injiilii tuturee kan jedhamu wayii irratti jechuudha. Injiiliin erga jalqaba dhufe injiilii jechuun immoo akka inni macaafa qulqulluu ta'e guyyaa gaafa sanaa dubbattaniitu jechuudha. Quraanni macaafarraati yookiin injiilii sanarraa akka inni waliin makamee dhufe illee natti dubbataa turtan. Isa kanarratti hiikanaa godhaanii xiqqoosu. Ayiwaa. Deeb tokko tokko barreessi. Bakka si gadhiiseera tokko tokko barreessi. Ol harkisaa. Waan amma jennu irratti injiiliin nuti kan jennu macaafa tokko kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana keessatti buusee nu jedhaa jiru. Quraana macaafa tokko. Macaafni tokko sun guutuun qabatte ishee deeb tokko tokko barreessan nan galcha. Suusoo. Susu. Sagaleen kun jira. Susu. Ayyee susu noo dhufte tokko tokko barreessitu dhagaan jirtu na fakkaata. Ishi. Ayyee gargaafiif deebitti deebina gaa yoo dhufte wanna jenna yookiin hojiirra jirti ta'a. Wallahu a'lam. Ayyee. Naafi. Kanaafuuti injiilli nuun jennu injiilli kan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa biraa bu'eedha. Macaafa tokkodha. Kanaafuu injiil kan jedhamu isa Yesuus Kiristoos barsiisaa turedha. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أنا نمني هندي ميمورايز قولي متاسا كيسا قبل فيدو قرانا قراو انكرين versi torba namni mataasa keessa baaybilii qabu hin jiru alhamdulillah barachuu rabbi nuuf alaaffisu kanumaan jedhanitti mureera gara warra kaanitti sin dabarsa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh hayya jazakumullahu khairan hayya namni biraa dubbadha bismillah jeda
barbaade waan hin baradhe keessaa. Hayyee qaray. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون يراءون ويمنعون الماعون بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترمهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله ما شاء الله. ربي سيلا في سير التجابات. جزاك الله خيرا. ما شاء الله. تجويدا قرأت أيه. أيه مرة مجموعة دمر. أيه هايدر اتفاق ورسم برا. أستاذنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله نقاد بشر أبي I think رب من ما قام يجسمري رب ما نقام يجسينا هندم تكينيا قرنا ما تربا كينيا ما نقولوا ولا لسه ما كاتين من نما نم تكوفا قودا أكسمت تقولي كتير تكوكابني بكا كتير كابني ولين تتاجرا أكسا مي أكا تفوق نبيني gammachuun itti fufaa walgeenyee tattaa'u jirra. I think walgahiin keenya guyyaa har'aa fi gammachuun keenya guyyaa har'aa sababa kan ta'e obboleessa keenya amuun shahaadaa qabachuudhaan wal qabsisee dhugaa dubbachuudhaa fi namoonni shahaadaa qabatan gara islaamummaatti dhufanii yoo waa'ee isaanii dhaga'anii fi dhageeffatan wantoota garaa nama raasan hedduu qaban. Abdiin Raggaasaa erga gaafa shahaadaa qabate takkaa mana hojii isaatti deebi'een beeku wallaahi laazee guyyaa tokko yookaan uummata islaamaa dhaqee bakka gargaarsaa gargaaraa yookaan bakka tokko dhaqee waan ta'e dalagaa yookaan immoo quraanaa fi hadiisa